Namni waa afur irraa qulqullii tahee jannata Rabbiin numa seenaa jedha. Yoo Rabbiin guyyaa Rabbiin lubbuu si keessaa fuudhu san waa afur yoo Rabbi sitti hin beekin, fedhu dubartii taha, fedhu namaa dhiiraa taha, namni aaqil baalee ta'e amata 15 ol tahee waa afran san qabaatu baannaan fuula Rabbii gaafa dhaqe jannata Rabbii waan dhabuu jaan. Tokkoffaan, namni deeyniin namaa irra hin jirre yoo du'e jannata Rabbii waan dhabu jaan. Haqni namaa namarra hin jirre. Mee yaadadhaa, sammuu teessan keessa oofaa. Waan gaafa dardaraa namarraa fuutan, shaqaxa namaarraa waa fuutan illee yaadadhaa. Yaadadhaa, mee akkama taa'a namuu yaadadhaa. Namni deeyniin namaa, liqiin namaarra hin jirre yoo du'e jannata Rabbii waan dhabu nu markata jedha. Haqa maaliiti kun? Haqa namaati. Haqni namaa Rabbii bira namaa kutaa hin qabu. Ghafuurur Rahiim jettee Leelatil Qadri illee itti dhaabbattu hin ka'u, kun numa ta'a. Maal jedhe Nabiin alayhi salaatu wasalaam? Gurbaan takka aboo jihaadaa dhufee dhaabbata, kunoo kaafirri dhaabbata. Jihaada kana achi deemee yoon du'e jannata san numaan seenaa jennaan, numa seenta jee Nabi alayhi salaatu wasalaam. Hoggaa gurbaan achi garagalu, as naa deebii jeen. Gaafii teerra naa deebii jedheen Nabiin alayhi salaatu wasalaam. Irra deebi'eef, yooniin du'e kanin hin dheeysin fuulattichi deebi'ee jihaada kana keessa diinni yoon ajjeese jannata Rabbii numaan dhaqaa, dilii Rabbi anumaaf dhiisaa jennaan, dilii takka Rabbi sirraa haqa hunda isi takka malee je. Deynii namaa bichaa siin dhiisu je. Liqii namaa jechu. Namni liqii namaarraa qulqullii tahan guyyaa akhiraadhaa jannata Rabbii san waan dhaban. Nabi alayhi salaatu wassalaam lubbuun muuminaa jannata seenuurraahi dhoorkamtii jedhan, sababaa liqiin namaarra jirtu jecha. Haawwan keenya liqii namaan irraanfatinaaf irratti isin warri jimaa guurtan liqii namaan irraanfatinaa. Za'aa booda fuudhuuf teessa waan ta'eef, boruun fide jettee wal gubbaa osoo ooftu takka miliqxee yoo hafte, sanumaa jecha jannata seenuurraa dhaabbatta. Hamma waan san kafaltutti qabaattu ni kafalta, dhabdummoo dilii namaa fuutee abidda dheeyta. Liqiin namaa hamtuudha, deeyniin namaa hamtuu xiqqoon qabdu. Dirhama 3 jechuun qarshii 3 akka nuti jennu kana. Gaafa Nabi alayhi salaatu wassalaam nabiin irra salaatuu dide, nama dirhamni 3 irra jiru, qarshii 3 akka jechuuti, irra salaatuu dide janaazaa isaa. Hamma liqii san namni tokko naa irraa kafala jehutti irra salaatuu didee, feetan irra salaatadhaadhaa je Nabiin alayhi salaatu wassalaam. Sababni ambiyaan irra dhaabbateedhaaf diliin namaa nama haqni namaa namarraa hin bu'u. Bakka tana bakki deeyniidha, bakki haqni namaa yoo namarra jiraatan du'an akhiratti jana san waan arkan. Hamma waan san sirraa kafalanitti ati numa dhaabbatta. Hiriyyaan tee numa dabarti, sabawaanis kheyrii numaan qabaanuman dabru numa dhaabbatta ati. Tanaaf irra guddaan deeynii deeynii arraba namaan waa jettu guddaa. Arraba nama hamattee jirtu yoo tahe itti gaafatamta, hin dhayxu achi. Haqa namaa sirra jira. Namaan jecha nama hamatti, nama arrabsiti, jecha nama duuba waan hin qabne namarra keeyse waan taheef achi hin dabartu. Kellaan kun sin dabarsu waan taheef, asumatti akka nama liqiif irraa galchutti nama hamatte san dhiifama naa godhii boo, guyyaa tokkoon kheyrii waa sin dubbannes dubbadhe, dubbiin sun ammoo dogongoraa, dhiifama naa godhi jettee odoo as gubbaa jirtu firraa gaafatta. Namni keenya amma Rabbillee nutti hin katabini yaabbolee, hamallee Rabbi nutti hin godhini jee bar hamas seena. Hamtii du'aayii godhatanii itti seenan addunyaa gubbaa isa jirti. Rabbi hama nutti hin godhini gadhee bartanuma. Talammadaatii miti. Hama nutti hin godhin jedhanii hamatti hin seenan. Tawbataadhaan dilaawan. Wanni kanaa kun firraa eeguu barbaachifti. Sadarkaa tokkoffatti deeyni. Inni lammaffaadha boona. Namni boonni qalbii isaa keessa hin jirre yoo fuula Rabbii dhaqe jannata Rabbii waan dhabu jee. Golommata isaatillee Rabbi numa dhiisaaf. Boona kana ammoo, boona jechuun Nabiin alayhi salaatu wassalaam wahuma lamaan hiikan. Boonni wahuma lama qaba. Tokkoffaan boonaa haqa sin dhufe fudhachuu diduu boona. Lammaffaan nama tuffachuu boona. Hiika lamaan kanaan hiiki. Boonni si biratti akka bira laalamuu danda'a, ana biratti akka bira laalamuu danda'a. Garuu hiikni Nabiin boonaaf kanne, namni uffata isaa keessatti huccuu bareedduu yoo uffate, kophee bareedduu yoo uffate, Boona moo kam jedhanii gaafatan Nabi alayhi salaatu wassalaam. Lakki kanaa miti Rabbiin bareeda bareeduma ni jaalata. Boonni kanaa miti nama tuffachuu haqa si dhufe fudhachuu didu. Eenyu takka fudhata guyyaa aarefaa. Igaafoo nama gidee dubbiin itti galte bar huccuu fudhatee ka'u jira. Kan nama balleessee boosii balleessee abalu namni fitti hin jennee ni jira bar. Ija kee fitti dubbachuu hin dandeessu. Meegaa aqila biruma dhawanii jedhaniitu biraa biraa jette malee abalu yaa booda gidee achi deeme sitti hin toltu. Nama haqni yoo itti dhufe nama galchuu malee itti galtu fudhatu hin beekne jira. Kan nama galchus namarraa ka'uu hin beekne suma jira ammas. Kasii bar. Namni yoo nama kuffatellee namarraa ka'uu beekuun gaariidha. Namni fuula Rabbii gaafa dhaqe jannata Rabbii hin dhabne nama boonni qalbii isaa keessa hin jirre. Nabiin alayhi salaatu wassalaam namni qalbii isaa keessa hanga misqaala zarraadhaa boonni jiru. Gara nabar boonni har'aan tana akkatti noormaala tahee deemutti jiru. Namni hundi keessaan dhabamnu beeka. Boona kana keessatti namni hundi keessaan dhabamnu. Namu ollaan olla boonu hin qabu beektanii. Guyyaa waa harkate namni kun miizaanni nama waan qabne kaa'u tokko hin ta'u. Guyyaa waa barate miizaanni kan beekne kaa'u tokko hin ta'u. Boonni kun salaamtaan nama waa qabuutiif waan qabneef tokko hin taatu. Boona kana adda eeguun gaarii ture. Qalbii keessa yoo boonni si jiraate jannata Rabbii san hin dhayitu waan ta'eef. Inni sadaffaadha hattummaadha. Namni hatee harkaa waa qabu takka hatee waan namaa san hin kafalin fuula Rabbii hin dhabu. Hanna keessaa keessaafuu guyyaa jihaada dhaqee boojuu miliise. Boojuu biyya keessaa walii qaban akkumatti wayii warafaan dhufanii namarraa waa fudhate. Odoo bakkatti walii qaban san hin geessin achumaan kutateen. Nabiin maal jedhe alayhi salaatu wassalaam gurbaan tokko gaala nabiyyiidha sakaala. Meeshaan nabiyyii gaala gubbaa buusaaf kaadimuma ja'i. Namtichi kun osuma gaala nabii kana sakaalu jiruutti xiyyi dhabe. Gaaluma jala du'e. Aba gurbaan shahiidummaa harkate kirkiraa warra jannataatii jaan sahaabaan lakkii gurbaan kun lola dheengaddaati irratti huccuu takka fuudheechi kaayyatee dhoyfate hate. Huccuu sanii ibiddatti shidduun harke nabiin alayhi salaatu wassalaam. Zaahiraan shahiidummaa harkate malee gurbaan hattuudha jedhu. Nuuf galaamii. Namni waan wajjiin qabu tokko wal jalaa hatu. Har'a warri waldaa waa dalagu wal shawwadina. Ani wal ijaaramee wal dalagu wal jaluutu kun waan takka gatii bara gabboo jedhanii wal shawwadan. Ergaan namni mana namaa gurguru yoo nama shawwade. Akii nama namni nama bira taa'ee waa dalagata. Shaqaxa naa gurguree keessa keessa. Hangichi si kaa'uu fi hangichi kaa'uu yoo wal qixa ta'e. Wal qixa ta'uu miti xiqqoo yoo itti dabarte. Takkitti miti lawzii takkitti yoo afaanitti darbate waa gurguruu namtichi guyyaa akhiraa akkasumaaf ta'a. Haqni namaa lafuu beeka. Namni kun hundi akkanumatti nutti toltee jalarraa wal hin dhufne. Mana namaa turree dalayne namaa wali saahiba taanee dalayne as geenye malee namni tokko akkanatti dalagee dhufe hin jiru. Namni mataa walii qabatee waa dalagaa ture. Bakka san keessatti namni nama shawwadu namni waa miliifataadhaa ture jannata Rabbii san dhaquurraa namni dhaabbatu kana. If duba dhaabbadhaa namni waajjira keessa dalaydaniif laala. Namni nama hojii dur dalagaa turtaniif laala. Ta dabartes laala. Tarraa yaadattan kafala. Ta Rabbii isin yaadachiisin. Yaa Rabbi namaan irraa waa fuudhe hundanarraa kafali jaa. Rabbii keessan kadhadha. Hanqarraa dandeessu hanqarraa yaadattu kafali. Har'a bakka san hin jirtu waan ta'eef. Gaafa harka lallaatu san bakka san hin jirtu. Har'a bakka biraa jirta waan ta'eef haqa namaa san firraa kafali. Hanniti ol seenu siquuti. Sadiin dubbate na fakkaata. Sadii. Moo sadii? Moo lama? Sadii sadii. Sadii mi? Tokkoffaan nama waa ol kaayyatu yaada. Nama zakaa amata amata dabarsu. Zakaa amata kana wajjabe amata kaanitti. Ka amata kaan wajjabe har'a dhufuun baasaa. Namootaan kun yoo jidduu kana du'an akhiraa jannata Rabbii ol seenan. Baaqii zakaatii irra jira. Haqa miskiinaa haqa isaatii miti zakaan kun. Waan guddaa sii kanneen xiqqaa si gaafata. Xiqqaa si gaafata. Rabbiin re'ee 40 sii kanneen barta karraa baasi jaa. Tamtu irra hedduu teetiif tasa. Teet. Tamtu irra hedduu yaradha. Teet. Gaala 5 kanneen re'ee takka irraa baasi jee. Tamtu irra hedduu. Teet. Kintaala 6 sii kanneetiti kiiloo 68 irraa baasi jee. Kamtu irra hedduu. Teet. Akkanatti yoo halaalamu taate wanni Rabbiin nuu kanneen wanni nurraa barbaadu parsantaan isaa xiqqaadha. Hanquma kana kan nuu dadhabdee waasii ol dhiibatanii zakaa bara dabree yoo soommanaan eeguu jiraattu amma firraa herregi. Amma firraa herregi. Du'a qabdi lubbuun duuti dingataa addunyaa gubbaa amma hafarsu jiran. Namni akka bobbaheen galutti hin jiru. Lakkumaan miila fuudhu jirti waan namni dhibamee du'u parsantaan isaa xiqqaa ta'u jira. Hadingata kutuutu irra guddatu jira. Jara keenya namni sibiila irra bobba'anii gallu funfaan keessaafuu haqa namaatii fi wantoota amma dubbanne kana ofirraa eega. Fixadhee dhiifama naa godhaa isin dheeressu. Dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.